Iddoo waan ati haasoftu nin dhagaa rabbi qilleensa Jimanna irra cubbummaatti jitee haa bara jiru abbaa kiyya jetta. akkas isin baanu bar. Ah. Jimanna irra jitee Awaan abbaa kiyya dhiisi na dhiisi mee. Bahuu silaa'uu. Fayyaatti waan jirtu ani. Kan isaan galtan eegu jimaan na duraa maxatu irra. Naafi namni oli buuneetumaan faraqaa namaallee taatu boruma obaasee fayyaan tiyya boruma jimaa kana obaafadhu. Isaan ibsaan jedhan borumaan obaase. Hoo jimaan way jiruu qaba. Dheebotee dheebotee bishaan amma sila amma barbaada laa inni. Boruu nan jee tanaa miti arra barbaadaa. Yoo edana takki itti dhaqeetii yoo edana na hayyaman na hayyaman na hayyamuu baatan humnaa hin obaafadha anis nama. Nama anis nama akka isaaniiti. Jimaan dheebota yeetiin itti himadha. Yookiin kan guyyaa iftaan isaan jaltan hin gurbaatanii dhiisi. Ee. Gurbaan duraan dubbii ta biraan naa qaba. Yoo inni bishaan kanaa jee kana dubbatu taate. Waan biraa barbaada naa qaba malee tanaa miti. Isa birraa hin dhorkan duraan. Birraa hin dhorka. Faraqaan tasaati jedhanii boru. Anta namnaan hin obaafadha amma. Uummatattuu ni maddoonfata. Dhaqeetumaan kuurii jalaa bana. Waan deebatee wanta ta'urra. Naaf inni oli buunee galta. Anjimaa kana obaafachuu irra naa wayya. Hawwiligaa namni galgala afaan bana guyyaa afaan bana dhimma kana walitti gurgureetti kan nama abaarsuma inni na abaaru eda qilleensa shukummatti haa jeju jea un hojimaa irraa shukumee fite bar abaarsuma inni kan deemu natti ofiin jaan gaafa tanaaf hin deema barnootattis ni natti ofiin jaan natti ofu. Ilmaan namaa tokkoffaa ba'u jira kunoo abaarsa isaa gannu qabu jira. Akkanaa waa digirii harkannaan nama abbaarraa faayideetti dirqee digirii harkata. Si kanneetiin mee nattu biyyaan gaa qormaanni irraa jaba. Yaa haali qabu. Ilmoo abbaa caayaa gattee rabbi nu haa godhu. Abbi. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Ilma kee jima naa fidde? Yoo dhamee har'aan tana barnootaaf yaanaati. Ele. Du'aayi naa godhi akka ajaa'ibatti. Inshallah du'a isin godha abbaa kiyya bara sima qaba ijoollee gudditti na galcha. Yaa du'aa'uma naa godhi har'a qormaataaf yaanaa jima. Iddoo waan ati haasoftu nin dhagaa rabbi qilleensa Jimanna irra cubbummaatti jitee haa bara abbaa kiyya jetta. akkas isin baanu bar. Ah. Jimanna irra jitee. Awaan abbaa kiyya dhiisi na dhiisi mee. Harka Kunoo. kee dabarsi bar. Harka kee dabarsi bar. Laal fatanaa akka ijoolleen 10 10 fidden. Harka shan keessa fidden du'aa wal qixa du'aa ijoollee. du'aa. Natti dhufe natti dhufe. Gubballee. Amin amin amin. Deem, duratti. Amin amin amin. Deema ati gubbatti baata. Amin Teetta amin. nyaatta bara ati qalamaan nyaatta. Amin amin. Deema akkas ilma Ah, kiyya. Yaa abbaa kiyya. Amin amin Deema amin. ati qalamaan nyaatta deema. Amin amin. Akkasisi. Ah. Jabaa dhugaachuulleen turini. Ayyee. Ijoolleen tun maraa mataa natti jabaattee beektasi malee. Ah. Gizee soba geejjibaan akkan naga amma akkan deebitu. Ah. Natti deebi gadafi. Waan ta'u siif hin gura siif hin gura tummaan du'aa hin hagootee. Du'aa itee gaafatanaa tana irratti ilaala. Ayyee deemi. Ayyee ayyee. Kubbaa sani dhiitin irra gaadara kubbaa sani dhiittee achitti hin turini. Ah. Dafii natti deebi ganda gabaas illee naa dhaqxa. Ayyee ayyee. Ayyee deemi. Kana Hussein akka ittiin dheengaddeettan san hin ta'u. Hin ta'u akka dheengaddeettan san. Dureen ooyiruu hin laalle. Usmaan ooyiruu hin laalini. Akkanumatti ibsaan hayyee egaa egaa isin jettan guyyuma isin jettaniin godha. Ibsaan baafnaa isin kennaa ibsaanuma irratti hin dhiisan. Ibsaan san hin ta'u amma. Garagalle ibsaan sun jimaa jimaan kan afaan asirii kana keessa deeme. Yeroon akka lallaalu jimaan maxaxee jiru hin qabu dheebuu. Amma yoon barutti na baasin takki ilaa inni edda nafan. An barutti hin jee garuu isinilleen gaa dheengadda jettan sun akkasumatti hin dhiisina. An amma barutti yoo ta'u baatte takki manguddoo biraa bitadheetiin horii kunoo Abdallaa Adam takki gayi. Abdallaa Adam takki ati gaafattee ani fi dhaqeen gaafadhu guyyaa san duraatiin gaafadhe. Abdallaa Adam takki naa kannu. Takki usteen keenya teenyuma tana dhiiftu. Abba Abdalla, Abba Abdalla. Ati akkam jechuu barbaaddeem? Mee akka jettu na himi. Ati waan bishaan kana dheengadda duraan guyyaa sassaddii laddaa fudhanne. Jimaan kee dheebotullee kiyya gurbaan obaasaa jira. Gurbaan yoo baasaa jiraatellee an bara ammas ilaa jimaan galgala kana bara. Boruu hin jee boru. Ta'in anti qabe malee hin taatumi boruu hin jee. Borillee argattu bar guyyaan keetuun ga'ini. Aboo an kiyya isin hin geenye jettan silaa guyyaa dheengaddaa isin hin geenye nama jettanii xiqqaa na gootan. Anarra Ole yoo boru obaafachuu baadde ole. waan biraa dhufaawu. La wanna kawani dhufaa jirtu. Borumaan obaafadha. La la la. Iftaan iftaan eeggadhu. Boru baafadheesi. Yaa waan akkas jaa takka hin jirtu. Boru iftaan eeggannaan jimaan kiyya maxxatee faayidaa ala ta'e jechuu bara. Bar jimaan kan keeti. Jimaan maxxannaan maali wanni eeggannu jimaa irra. Jimaa irra wanni eeggannu jimaa irra dhabnaan. Waa takka khalaas. Maa takka. Laa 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 waan akkas jaa hin jirtu. Yoo iftaan eeggachuu baatte jimuma santu gubata malee boru jimaan kiyya illee akkasumatti dheebota jira. Kee dheebotus amma kee dhaqee jillaale bara. Kee kan moontagalaatti mi? Haabii jala. Ati xiqqoo isa kachaamsan yoo dhaqxee ilaale sun dheebuun kan gubate na quba ba. Amma kun mucaan obaas jiru haabii jala. Ajaarsi guddoo sun. Ajaarsi guddoo? Ajaarsi xiqqoo sun ijoolleen isillee hin geenye. Yoo boru irra oole jimaan sun hin gubata naan boochi. Hin boochu. Naan Isiin boochi. ittiin him. Ilaa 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 ilaa. Usseen jaartii dhalaan nama ol dhorka jedhanii tana asii ol dhorku deemti. Yoo. Naan Waan boochi. jaarsin qoolla jette. An tarkaanfachuu hin danda'u. Yaa. Natti jabdu. Yaa waan jaartiin jette osoo jettuu jette. Olee. Waan jaartiin jette osoo jettuu. Olee. Jaartiin na obboleeyyan lamaa waliin fitti. Dhalaan Olee. manguddoon teenya duratti qeettu. Olee. Dhalaan sheexaanaa jetti. Olee. Sheexaana dhugumaan otoo deemte osoo hin ta'e. Jaartiin waan akkasii qabdu kan ka'e. Jaartiin xiqqoon nama nagaati. Isiin nama nagaati laa qaati jaartiin baddu namni jiru hin jiru. Isiin nama nagaati mi? Aboo eega isiin nama nagaa taate jaartii xiqqoo waan isiin taateen beeka. Gaafa ati fuutu qabi adda nu dhiibu jirti akkatti. Akkatti adda nu dhiibu. Niin arkaame akkatti adda nu dhiibu adda nu muruu deemti adda nu muruu deemti ni argani. Naan ta'an dubbiin. Ishee siisoo baattu suseen waan suseettu baabadhuutu majinatti. Isii adda nu baasuu deemtu tana yoo ati qaalii isii dhageessee jala deemte waliin isii fi isiin adda baatanii warra keenya irraa gamatti warra isaanii galtan. Ana immoo dachii warra keenya irraa hin deemu siif jaartii teessis waliin oofu. Asinamma Amma bishaan maana dubbii sana hunda bite. Bishaan kana ergaa dubbii sana fidan malee boru hin argattu jee. Hin argattu. Boru hin argattu. Boru. Boru hin argattu hin jettanii bara wanni hin jettan hin taatu boru an boru waan obaatu baadha takka ejanaan itti cabse. Maa. Ejanaan itti cabse. Waan akkas jaata akka jirtu. Mucaan itti qeetaa jiraatu. Bar mucaa Mucaa wallaalaa mucaa akka nama hiriyaa cabu quxii qaba. Dhageettaa mucaa kana. Adeersattu mee naan jedhanii gara mucaa balleessini. Mucaan dandeessu nama amma dulloome. Nama guddaa. Dattaa hin sinjaa mucaan dandeessu mucaan irree qaba. Sanuu ijoollee waan akkana yaasan baratte zamoona nama akkanuma xiqqooma akka nama jeetti. Dulloome. Ati dulloomte ani moo. Bar xiqqooma akkana si jaa malee. Fuudhaafin seera. Akkana ba. Jimaa san gaafa kan nama bishaan deemsu waan. Kan irratti dubbachuu jiru waan. Dheebuun ni qabu san. Takka itti gallaqqifnaan. Baay'ee laal meeriin farqaa takkitti meeruutu. Waan hin biraa lama fuudhuun na gayaa'u. Nama gara biyya ammaa yoo na fudhadda. Xiqqoomo dubraan barbaada. Ana ana. Dubra. Dubra gartee dubra kan inni ammaa. Kan inni ammaatiin barbaada. Taarima keessa dhadhaabbatu dursa ammoo. Taarima akka dhadhaabbatu ammaa wagguun karaa jiru. Abatin baala geedhis. Balumaan dursi kan baala Abbaa gammadu. Abdalla Abbaa Abdalla Abbaa Abdalla wagguun karaa deemu deemsumaa nutti hin dhiisu. Bara baga as dhageette amala abbaan dhiisu. Wanni gaafa dur nu ijoollee ijoollummaa sun godhee sitti hirte malee. Nama guddaa bakka ibaadaa gootu hirte malee. Laa ilaaha illallah. Nama guddaatiin. Aboo laal. Abbaa Abdallaa si kun silaa jettee amma takka dhiyoo sana an harma kee isaan deema laga. Laga kan jedhu beektaa kan Ayaasin Abdullee jechuudha. Hin beekee. Laga isaan deemu jira. Isaan deemu jiru olii gayyaafti loo yaafti. Na dhufte. Yaa Abbaa Abdallaa maa siin jette. Ati ma dura ijoollee hoyi. Abbaa Abdallaa samaa siin jenne. Tole tole tole. An Abbaa Abdallaa wani naan jenniif. Kalaas kabajuma ilma kiyyaa saniif naan jenn malee. Waan biraatiin miti. Aboo naaf irraa muraan jeensa illee naaf hin jekkisiise. Jaalatti. Jaalattee maal gaafatta jetti Abbaa Abdallaa maa siin jenne jechuun bara ati ijoollee jechuudha. Ijoollee. Silaaluuf moo dhugaa si jaalatan. Yaa numa jaalatti. Numa jaalatti. Bakka zaman jijjiiramee jira. Jijjiiramuu miti. Amma bishaan san jimaa san ni fuudhan. Miyyoo dhamaa yoo rabbi sitti erge. Ati nama guddaa bar. Aboo ati bultiin hojii guutamanaa sanas irra dabaladhu. Irra dabaladhu. Kan saniin fuudhan masa. Rabbi natti isin ta'e obboleetti. Obboleetti obboleessi kiyyaa fuudhuun natti aybi. Ati illee waan kana yaadini. Yaaduma inni fuudhatan antaan hin fuudhu deema. Abba Abdullah keenya dhagaye. Waan sitti himamu. Dhalaan itti qolla jechisiifti. Maal? Maanguddoo karaa baddeen rabbi sun godhiniin dhugaa illee sii godha. Ijoollee kan abaaf jala abaaruu taata. Eegaa naan jaartee amma yoo fuute. Irra dulloomtee itti dalaguu hin dandeettu. Ilmaan kana bakka jettee abaartee shanyii hin balleessini. Dulloomtee amma asii jechuun isiin na xoor. Bari isin dubartii waan xoortu qabu harkaan kee eeggatti. Dubartii irra wayya dhiirammaa tanaa ijoollee takka takka irra xooramurra. Dubartii irra hojjedha. Sanyiin hin balleessin. An fuudheetuma isin fayyaan xiyya. Amma ta biraa haaftu. Jimaan fuudhuun kanatti yoon edena bishaan hin cabsine. Takki galgala boru. Takkii boru. An namummaa hin qabu. Bar boru malee iftaan dhobaafatta. Hin fadhu iftaan. Isin iftaan jettan guyyaa dheengaddaa Asii fi waxii isaa wajji haasofte. Abboon si kadhadhe si kadhadhe si dadhabe. Waxaan meellee wajji haasofte. Si kadhadhe dhageessa. Bakka yoo dhiirummaa qabatti dhaqii mee isin dhiira wajji bishaan waa fudhu hayyee amma. Si kadhadhe haga namni si kadhatu si kadhadhe. Dhiira. Ee. Dhiira baasee isin garsiisa. Hay baatee maal agarsiifte? Dhiirummaan ati bishaan isaan boriif asitti cabsu. Halaal. Hayyee. Halaal walaal. Ana ana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirtu jireenyi biyya jirtan biyya Jabaa fi abbaa bulfataa mucaa kana subscribe, like, share, comment jabeessuu qabdan. Kanaaf ulfaata.